dhaggeeffadha. Akka sabaatti iyyuu qabsoomnee hin bilisoomne, akka gandaatti, akka kutaatti, akka lagaatti, akka amantaatti Oromoon qabsaa'ee ni bilisooma jedhee namni yaadu yoo jiraate namni sun gowwaadha jechuudha. Gowwaa immoo manni yaalaa doktorri kamiyyuu hin danda'u jechuudha. Gowwaa rabbiin namatti erge. Kanaaf warri hankaawwantii banattanii, warri hankaawwantii meeqa saaqattanii guyyaa kana guutuu ofumaaf laayik walii gootu, ofumaaf sheera walii gootu, ofumaaf maalii goota. Kanneen akkatti guyyaa kana guutuu Oromoo laga kutaa amantaa gargar qoodaa ooltu barreessitee kanneen akka kanaan haati si dhalte otoo maseenteeraatti jennaan waan biraa waan jennu hin qabnu. Akkasuma akkasumatti kanaafuu Oromoon sadarkaa gandaa, Oromoon sadarkaa amantaa, Oromoon sadarkaa kutaa, Oromoon sadarkaa gosaa keessa hin jiru jechuudha. Oromoo ilma sabaati. Sabaan manaa baane saba keenya wareegama kaffaluutti jira. Saba keenyaaf borullee argite qabsoo gaggeessuutti jira. Kanaaf akeeki keenya inni guddaan saba keenyaaf qabsaa'uudha. Galmi keenya immoo bilisummaadha. Akkasuma immoo akkasumatti akkasii jechuudha. Kanaaf Jaal Fandiisheen gara fuulduraatti dhufanii agarsiisa ispoortii dhufutti waan jedhu Jaal Fandiishee ajaja briggeedii Odaa Kaarraa gara fuulduraatti. Baga geessan jirtu ayyee maaliif qophooftaniirtu? Qophooftanii? Ayyee qophaagaa waliin baana. Qalma achitti qabu. Ayyee Jaal Fandiisheedhaaf haamilee. Jaal Fandiisheen gara fuulduraatti dhufanii agarsiisa ispoortii dhufutti waan jedhu Jaal Fandiishee ajaja briggeedii Odaa Kaarraa gara fuulduraatti. Baga geessan jirtu?
Jirtu? Ayyee maaliif qophooftaniirtu? Qophooftanii? Ayyee qophaa'a waliin baana. Kan maachifii qabu. Ayyee jaalfandisheedhaaf haamilee. Suuftuuf sorof duugee Koyaa waboo jajjaboone nagaanutti dhaami Koyaa waboo jajjaboone mamandisaa jira Koyaa waboo jajjaboone beekirraan gidaami Koyaa waboo jajjaboone nu cichoota qabna Koyaa waboo jajjaboone yakallacha biyyaa Koyaa waboo jajjaboone dhiigaa sararanna Koyaa waboo jajjaboone daangaa oromiyaa Koyaa waboo jajjaboone goota oromiyaarraa marmaaroo hinabiini kootu waboole waaqni oromoo isaa gargaaru Koyaa waboo jajjaboone goota oromiyaarraa marmaaru nafiini kootu waboole waaqni oromoo isaa gargaaru bittoo maalsiif dhaame Hojjenne lolle dina daragone erbuu fuune baane dhalootatti laanne ofii seenaaf kufne jedhee naaf dhaame oo. Jajjabeeko yagaachana saba Oromiyaarraa mirmirsi alaabaa. Jajjabeeko yagaachana saba Oromiyaarraa mirmirsi alaabaa. Jajjabeeko ilmaan qaroomayyuu Jajjabeeko goota garaan hirree Jajjabeeko yafalmataa sabaa Jajjabeeko qiyyaafataa biblee Jajjabeeko kaayyoo bakee kakee Jajjabeeko mirkiidhaan fudhannee Jajjabeeko lubbuun gitimamuu Jajjabeeko erbuu sabaaf seennee Jajjabeeko yagaachana saba Oromiyaarraa mirmirsi alaabaa. Jajjabeeko yagaachana saba Oromiyaarraa mirmirsi alaabaa. Jarroobaan maal jedhee Qabsaanii kufa qabsoonitti fufa kaayyoo galmaan ga'iidhaan jedhee. Sitakee diina reebe abattar goobareeke. Kawwee yaa gungumaako waboo sabaa bulaako sitakee diina reebe abattar goobareeke. Kawwee yaa gungumaako Shimalattan muraa kawwee yaa gungumaako ceekaa gadambisee kawwee yaa gungumaako sibirattan kufaa kawwee yaa gungumaako seenaa sittambisee kawwee yaa gungumaako raachi lagaa boosii kawwee yaa gungumaako yaa qurxummii lagaa kawwee yaa gungumaako rabbi nagaan bultee kawwee yaa gungumaako yaa gulaalaakaa kawwee yaa gungumaako waboo saba bulaako sitakee diina reebe abattar goobareeke. kawwee yaa gungumaako waboo sabaa bulaako sitakee diina reebe abattar goobareeke. Kunoo waboon sodaa qabu reebee lola du'u seenaa
jiraaf jira